qabame mana hidha jira jedheen gaafan baati tokko lama ga'e birri guddaa kaffaleen mana hidhaati bahe ay jiru kenya wifi le jolle dan nahida jechura qareke jolle qam fadde boris nahida anjera iftaris nahida anjera silki le namni computer bitata kunu silki dudumni sa tatar sa kunu oflalin sa tatar sa wogga shangutun qabadda mal kunu gide bale ajaye barabiti boyaki ratimni le yo bay utunin bay like fadde wa bitat uturat yeroratimni bay anko qatil liki na magal chefitya birri ka maali kun injere malian sanu jar kenya qata dubisu di sewo bismillah ya da bare da ke to koda fam bilbila manda kate ko ta kana fa boso hello nagama assalamu alaikum bare da wa alaikum assalam akam yo gale ay nagata kam naga gamta nagar alhamdulillah rabbil alamin oh ya dam tu safa bareeddu kiyya baranillee siyaade akkasumatti siyaade bar simale wayinna maqabaa wayini beetta kanamaal an simale naman qabu ni beektaan baay'ee tokkoanillee erga qaataati siyaadeetiin jira bar silkii kellee sii bilbileen naan bu'uu didee beekta maali naguma kolubbuyyee wanti kota kasi rakkisuudhaaf wale maali maan rakkatte garuu rakkoon qabuumi hay maan rakkoo qabaa rakkina kee yoonatti matte ke mulla kati ko bicho e parware sore haiye e lekhi riatiya riyan silal silki jaiba to ko dhe tore ese san barware che silki dafe siron si barnones banam game ni beta malan lezi fam bita ka si fam bita inshallah yo rabbi le silki ka isa chalu san si bita bar hagasuma titi qona awsan ille sifan bita tazarari na bita maresibeka akkes jawwal bareddu sinabit kaasi ayye bareddu kiyanam ma sibita wata korakon qabuti yeroti qofana awsiti sifanin bita wata korakinan qabuti barun sakelle tijajabadu baraduti sifanin bita rakinan qabu alo nagama Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Fayyada. Jirtani abba fayyakesani naguma kam jajjabatu baro jirtani fayyakesani. Annagaki ya galata rabbi. Nagada fayyada. Fayyada kamisin. Jirra alhamdulillahi. Maalil moko ma nagatte inno lafti ganna. Akkuman barana sitti mesana injabata ganni injabata nungatin jedi sitti bilbaladde himetin ture ya ilmaki ya maltati badde kunu jau jalqaba akkuman sitti mesana ga turkin kunu nu biratin ojjetu olbaye tin si bilbila jira amma kunu obbole tin kan kelle wan kobe samma haraba jedan sana barbaddi irribanu dorkite kuno chamarraye rodim to irgeze dim tijedani olfud ayerani wontichi kopechi taakku jedani taakkun kuni mali ya almakiya taakkun kuni mali taakku jittin dalli kopesa taakulu karra olfud sana asa dubartota gaggababdu deeresse mulli sana taakkuu jetti irra keessa deeman jetti koomee kana ol fuudheetiyyi dheeraa fakkeessa jedhanii gabaabdu eeyyeeyyee innaan immoo boottii tokkon fedhaa lafti gannaa yaa ilma kiyya ganni jabaatee jira danda'amaan jiru yaa ilma kiyya jabaadhuunaa ergi torkii kukkutaa dhagaamaan jiru waa birrii dhumay ee ni torkii da jetta
Turkiin kun egaa yeroo tokko tokko nu biraa nagaamtu moo maaltu si dide laate? Silao nagaama amma maali ijoolle maal taateennaani ni turkiidha jedhaatta. Egaa amma ati akka gootu ishi ati maallaqattiidhuma siin amma jedhe kana waa torbaatamallee ganna kana guddaadha. Isiidhumayyuu nu ergigaa maali barana waa ergaan jirtu achi keessa. Abbaayyee kiyya maa silaasinii fa'in ergaa nuyyumaa hojiirraan ba'eetiin jira. Hojjaarraan ba'ee shurxaan faana qabaneen naannin maallaqatti baasee ba'ee maallaqni narka dhibe waa tokko rakkoon qabu isinii fan laala gaa yoo rabbi jedhe isinii fan hin laala isinii fan hin buusa yoo rabbi jedhe. Mucaayyee kana iskoolatti goonaan na dide bittuma bilbilaa birra dhibba lamaa kanatti naqe. Hello, nagam. Salaam alaikum. Wa alaikum assalam. Akkami nagaa? Ani nagaa kiyya akkamatti himma? Fayyaa keetti jirta? Jira alhamdulillah. Aga jiraatti mucaa kiyya mana dagatte maaluma si godhe eegan hundana dagatte. Akkana si guddisee jira? Maali hin ta'e? Mana dagatte. Maana dagatte. Lakki siin daganne uumaa naguma kaa? Nagama sii bilbile nagama sii bilbile. Maal waan gizee kanaan beekture? Harreen baattee ilmoo dabarfattii jedhanii dhageette. Mammaas akka jedhan dhagahee dur. Horiin tokkos kaloo fixate. Laftis ganna yeroon kirimtii kana. Mee birri xiqqishumoo hin abuus. Maali yeroo birri naa buusaa jechuun naam iskooltan ergasii yoo naam iskooltan warra akkamitti nama baay'eedhaan naam iskooltan isaa akkamitti akkana yeroo hunda maallaqa nagaa gaafattan isaa? Yeroo birri si dubbatan kana maalumaaf akkanatti dallanta maalanumatti si dhalee maalanuma si guddisee yaanuma si dhidhibee si guddisee naaf ergimee birri ma xiqqishoo? Maa mucaa ka biraalleen tokko qabdaana malee? Isan dhalli ansi ma dhalee malee isa mucaa san dhalli lakki. Simarra jaaladhaan beektaa sima garaa kiyya keessaa ba'e? Hayyee. Mee ega jettee mee naaf erge mee waanuma xiqqoo naaf erge waliin kaloo fixatee laftillee gannaa hin beektaa yeroo kana keessaa? Maalin maayyee kiyya horii mana jirtii mi gurgurattee isheedhumaan hin fayyadamtu horii baay'ee jirti hoggan ba'u baay'ee jirti sanuma gurgurattee hin fayyadamtu waan ilmuun kee asirratti. Isii gurguruun barbaadu ani sii akka horii kana ni jaaladhaan beektaa miree duroo wajjin guddadhe waan ta'e laftillee qonqoonni nutti jirti mee dhiqqoo hin haa fergime birrima dhiqqishoo hin haa fergime gara si dhala laali yaa ilmooti. Kalas rakkoon qabu bakka asii fa'in erga rakkoon qabu maallaqni wayi narratti dhaabachuu deema narratti dhaabu bixaaqaan narratti dhaabachuu deema. Kaardii isa jedhan sana kaardii isa biyya keenyaatti namu sana isatu dhaabachuu deema siifanin bilbila bakka yeroo biraa siifanin buusaati maallaqallee afshir waa tokko siifanin buusaa ishii nagaatti. Woy kana namni irraa bitu hin jiru silkii siinuma kana la amma mala wayi mala malli malu qabameera hin jedhaan hiriyaa kiyyatti bilbileen biyyarra qabamee mana hidhaa jiraa jedheen gaafaan. Baatii tokko lama ga'e birrii guddaa kaffaleen mana hidhaatii baheen jedhaan amma eenyu buuseen eenyu dhiisa jaalalleen kiyya isa kana abbaan kiyya isa kana anuufi isa kana hin qabu ummaan kiyya kana gaafata. Hayyee shamar ka fuuni kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota akaa fayyaa keessa hin ogumaa baga nagaan jiraattan isin jira yaada kiyyaa yaadi keessan immoo osoo isin ta'e eenyuuf dura buuftume isa dhugaa jechuudha koomentii kana jalatti mee barreessaa koomentii yuutuubii kiyyaa jalatti akkatti bu'aartan abdii guddaan qabaa nagaatti.